የግርማ የሺጥላ አላግባብ መሰዋት ብልጽግናን እና ዓላማዎቻችንን የሚያቆም ሳይሆን ይበልጥ የሚያበረታ ነው። ብዙዎች ሰውተን ነው የመጣ ነው። ሰማዕታት የምናስብበት የምንዘክርበት ልምምድ ያለን ስብስቦች ነን። ይህንን መስዋዕትነት ይበልጥ መስፈንጠሪያ እናደርገዋለን እንጂ አንሸማቀቅም፣ አንቆምም። ይበልጥ ሰብሰብ ጠንከር እያል ዓላማችንን እናሳካለን። ዓላማችን ኢትዮጵያ ህብረ ብሔራዊት ሀገር ናት። የብዙ ብሔሮች፣ ቋንቋዎች፣ ባህሎች፣ ያለባበስ፣ ያዘፋፈን ዘዬዎች ያለባት ምድር ናት። እነዚህ ህዝቦች ተከባብረው ተዋደው ተደማምጠው ተደምረው ከሰሩ የበለጸገች ሀገር ለልጆቻቸው መተው ይችላሉ የሚል እምነት አለን። እኔ ብቻ በተለየ መንገድ ለኢትዮጵያ አይተኬ ነኝ የሚል ፉርሽ የሆነ ሀሳብ ከእንግዲህ በኋላ በኢትዮጵያ ምድር ላይ አይሰራም። ኢትዮጵያ የሁሉም ለሁሉም ከሁሉም የምትጠይቅ ሀገር ስለሆነች ተባብረን ተደምረን በርከት ያሉ አላላ ኬላዎች መስራት የተከበረች ሀገር እንድንፈጥር አደራ ማለት እፈልጋለሁ። በዚሁ አጋጣሚ ኮሽ ባለ ቁጥር በኢትዮጵያ ውስጣዊ ጉዳይ እየገቡ መፈትፈት የሚፈልጉ ኃይሎች፣ በተለይም ኢትዮጵያውያን ያልሆኑ ኃይሎች ከድርጊታቸው እንዲሰበሰቡ፣ እንዲቆጠቡ ለማሳሰብ እወዳለሁ። ኢትዮጵያን በማበጣበጥ በማባላት የሚገኝ ትርፍ እንደሌለ አውቀው የእኛን ጉዳይ ለእኛ ትተው በርከት ያለ ያልሰሩት ጉዳይ ስላላቸው ስራዎቻቸውን በምድራቸው ላይ መስራት እንዲችሉ፣ የእኛን ጉዳይ ለእኛ መተው እንዲችሉ ማሳሰብ እፈልጋለሁ። ይበልጥ ጠንክረን፣ ይበልጥ በርትተን፣ ይበልጥ ተሳስረን ኢትዮጵያ ለማበልጸግና የተሻለች ሀገር ለልጆቻችን ለመተው እንጥራለን። ህዝባችን ዛሬም እንደ ትናንቱ ከጎናችን እንዲሆን አደራ ማለት እፈልጋለሁ። በመጨረሻም የዳውሮ ዞን የደቡብ ምዕራብ ኢትዮጵያ Daawwattoota kan jaallatamoo fi kabajamoo, ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed eebba riizoortii yookaan ammoo bakka bashannanaa Halaala Keellaa irratti waan isaan dubbatan dhageettanii jirtanii. Itoophiyaan durii kasabni tokkini akka fedhe irrattu tahee na taya, aadaa kiyya hordofa, eenyummaa kii qofa na qofatti bulchaa jedhu, gadaan sun dabarte, dhumatti, dhaabbatte. Itoophiyaan biyya sabaa fi sablammiiti. Ana qofattu bulcha, ana qofattu beekaa fi ana qofattu ittiin deeman, gadaan sun seenaa jedhee dubbatee jira. Kabiraa ammoo biyyittii ollaa yookaan warri Itoophiyaan ta'an, warri biyya lalleen akeekuun imala dhimma Itoophiyaa keessa seentanii laaqachuun hin jiru, harka baafadha waan jedhu dubbatee jira. Kun lamaan mata duree guddaa taatee jirti. Warri Amaaraa kan akkamittu hubatee gadaan olaantummaan saba tokko dhumatee jira, hafee jira akka jedhu Abiy Ahmedii kallattii waraanuu irratti banee jira jedhe akkasittuu gabaasaa jiranii miidiyaan warra Itiyoo 360 hunduu isaanii በአማራ ህዝብ ላይ የታወጀ ጦርነት jedhanii dubbachaa jiranii. Kun jechuun olaantummaa saba tokko jechuun olaantummaa Oromoo ta'uu danda'a, katereenya ittiin jedhanii olaantummaa warra Tigraay ta'uu danda'a, waggaa 27 nu koloneeffatanii nu bulchanii akka isaan ittiin jedhan olaantummaa saba kamiyyuu ta'uu danda'a. Amaara wanni jedhee dubbatee hin jiru. Akka seenattu ammoo olaantummaa seenaa qabanii ka Amaara. Ammoo inni afaanii baafate san hin jenne. Warri ammoo kunin barruun kunin barruu Waalallinyi Mokkonninii keessaa dhufe. Barruu Waalallinyi Mokkonnin bara 1969 inni barreesse gaazexaa barattoota Taagel yookaan Struggle jedhu gubbaatti, Itoophiyummaa jechuun afaan Amaariffaa dubbachuu yookaan Tigirinya dubbachuu, sirba Tigree sirbuu, shaamma Amaaraa uffachuu, buddeen nyaachuu, iskistaa bu'uu san jettanii yoo yaaddan Itoophiyaan akkasidha. Maali Itoophiyaa ta'uu fi namni tokkini golga jechuun Amaaraa uffachuu qaba, cimbilii Amaaraa uffachuu qaba, maaskii Amaaraa uffachuu qaba kan inni jedhe sun gaafii sunittis gaafii sabaaf sablammoota waan jedhu, nationality question, mirga sabaaf sablammii sanittu kaase. Oromoo akka Itoophiyaatti hin lakkaatanii, Somaalee akka Itoophiyaatti hin lakkaatanii, Itoophiyaan Amaaraa sun qofaa miti, Oromoollee qabdanii, warri isin hin jaalanne yoo feetan jibba, Somaalillee qabdi jedhee inni barreessuun Abiyyi achittu deebi'uu isa agarsiisa. Kun jechuun Abiyyi Itoophiyaa maqaa sobaa fi jedhee Itoophiyaa faarsaa malee በጣም ጽንፈኛው ዘረኛ jedhanii haala gos kanaatiin inni jechuun tsinfanya cufa caalhamtu badaa jechuudhaan dubbatee jira. Garuu dubbiin akka malee dubbii guddaa taate ka Abiy Ahmed dubbate. እዚህ አካባቢ ያላችሁ ወጣቶች ገች ሀገር ለልጆቻቸው መተው ይችላሉ የሚል እምነት አለን። እኔ ብቻ በተለየ መንገድ ለኢትዮጵያ አይተኬ ነኝ የሚል ፉርሽ የሆነ ሀሳብ። ከእንግዲህ በኋላ በኢትዮጵያ ምድር ላይ አይሰራም። ኢትዮጵያ የሁሉም፣ ለሁሉም፣ ከሁሉም የምትጠይቅ ሀገር ስለሆነች ተባብረን ተደምረን በርከት ያሉ አላላ ኬላዎች መስራት የተከበረች ሀገር እንድንፈጥር አደራ ማለት እፈልጋለሁ። በዚሁ አጋጣሚ ኮሽ ባለ ቁጥር Yaadi ana qofattu Itoophiyaa beeka, namni na bu'u bakki na bu'u hin jiru jedhu yaada fashalaa'e ayitakkanneti kan inni jedhu. Achiin dubattu biyyoolaatiif dhaamsin dabarsu jiru. በኢትዮጵያ ውስጣዊ ጉዳይ እየገቡ መፈትፈት የሚፈልጉ ኃይሎች፣ በተለይም ኢትዮጵያውያን ያልሆኑ ኃይሎች ከድርጊታቸው እንዲሰበሰቡ፣ እንዲቆጠቡ ለማሳሰብ እወዳለሁ። Carraa kanattuu fayyadamee warra yoo rakkoon xiqqoon tokko Itoophiyaa keessattuu dhalatte, yoo wanni tokkosh jedhu, Itoophiyaa keessa seenanii dhimma Itoophiyaa bukeessuu, laaquu, marquu barbaadan dhaamsa dabarsuu fi barbaada. Harka keessan walittu qabadhaa waan jedhu fakkaatu tokko dubbatee jira. Isin dhagaa jirtan hedduun Amaarinyaan beeku. ኢትዮጵያን በማበጣበጥ በማባላት የሚገኝ ትርፍ እንደሌለ አውቀው የእኛን ጉዳይ ለእኛ ትተው Itoophiyaa wal nyaachisuun, Itoophiyaa jeequmsa keessatti uumuudhaan wanni isin irraa buufattan hin jirtani, rakkoo Itoophiyaanotaaf dhiisa. በርከት ያለ ያልሰሩት ጉዳይ ስላላቸው ስራዎቻቸውን በምድራቸው ላይ መስራት እንዲችሉ፣ የእኛን ጉዳይ ለእኛ መተው እንዲችሉ ማሳሰብ እፈልጋለሁ። ይበልጥ ጠንክረን፣ ይበልጥ በርትተን፣ ይበልጥ Waan isinii hojjettanii wanni hin fixin hedduu qabdan waan taatan biyya keessan irratti waan keessan hojjedha, waan keenya nu dhiisa waan jedhu Abiy Ahmed dubbate. Abiy Ahmed haasaa kana eenyuufi dubbate yookaan ammoo haasaan kun eenyu laallataa wanni jettu xiinxala guddaa kaastee jirti. Warri gari sagantaa irratti hojjetee jira. Abiyyii fi Isayyaas Afawarqii nikaan isaan hidhatanii kan waraan Tigraay hidhale sun hiikkatee jira. Wal xalaaqanii jiranii. Wal xalaaqanii nikaa walii buusanii jiranii. Walirra buusanii jiranii. Haada jaarsaaf jaartuu yookaan michooma jaalalaa, haada jaalalaa kan hidhatan sun walirra hiikanii jiranii. Gara keenyatti duri jechuun yoo namni wal fuudhe duri haadi hidhatee jedhan. Hin beeku, duri gaafa wal fuudhan haada walitti hidhan beekanii. Amaariffaadhaan ammoo qalabat jedhanii. Nu biratti ammoo haadi jedhani bar duri qalabataa sireedhan qubeellaa jedhan, qube jedhan kunini ammaan tan dhuf malee hin baratamne, nu abaluun haada hidhatee jedhanii. Okay. Galatooma, galatooma warri super sticker nu kennitanii. Mee nama jechuun super sticker, super sticker, super sticker. Here we go, here we go, here we go. Okay, galateeffachuu qabna. He is a champion namni kunin. Okay, Kamashi Habtamu. Oh, Kamashi Habtamu. Thank you so much. Muchas gracias. Ulfan, ulfan, galatam, galatam. Shukran, shukran, shukran. Grazie, grazie mille. Xaaliyaanii baradhe. Grazie mille. Grazie tanto. Grazie. Ayyee, galatoom, galatoom, guddoo galatoom. እናመሰግናለን, እናመሰግናለን. So wanni Abiy Ahmed jedhe dubbate kunin nama hedduu birattu Eritiriyaan wal hiikee nikaa kennee fi Isayyaasii fi haadii warraa haadii hiikanii jedhan. Qoosa tokkotu jira. Yeroo biraa haasofna jechuun. Waan nama kofalchiisu, waan gara kenna kana. Warri kenna akka malee qoosaa beeka. Haadi warra walii kan በአብይና በኢሳያስ መካከል ያለው 80 ተቀደደ እንደ waan jedhutu dubbatamaa jira. Abiyyii fi Isaayyaas Finfinnee keessattuu gaafa inni dhufee Finfinnee daawwate san namni hedduun hin yaadatan, toast isaan godhatan san. Ol kaasanii burcuqqoo waliin dhahanii warroo lamaanuu maan waliin jedhanii, warri lamaanuu "Cheers" waliin jedhanii turan. Abiyyii fi Isaayyaas "Cheers" jedhan. Cheers jechuun kun toast jedhanii jechuun yoo dhuganii waan dhugan sun burcuqqoo yookaan ammoo duloo yookaan waan keessa dhugdu sun waliin dhoofta. Sun ammoo mallattoo jaalalaa, mallattoo milkii dippiloomaasii. Akka waan akkasittuu ilaalamaa jechuudha. Toastiin kun akka malee beekamaadha. Dippiloomaasota biyyoota keessatti amma namillee ni godhata. Tokkini waliin dhunne, waliin nyaanna, waliin lollu jechuudha. Kaan ammoo biyyoonni sovereign ta'anii, biyyoonni birmada ta'anii walamaan wal simatan. Tokkini yoo keessummaan kabajaa biyyi tokko dhufe qawwee dhukaasan, kaarpeetii diimaa afanii fi kaarpeetii diimaa afuun jechuun mallattoo kabajaati jechuun. Afa walii afuun Oromollee bira hin jirtu durii. Afaan toluu caala, afa toluu caala, afaan tola wayii jedhan. Afa garuu walii afta. Garuu ammoo afaan tolatti gaarii. Dippiloomaasiin sani afaan gaarii waliin dubbatta. Afa walii afta. Afaan toluu caala, afa toluu caala, afaan toluu wayii. Afa aftaa fi afa diimaadha. Faranjiin diimaa jaalatti, jaalalaa maali jedhanii achiin dubbattu, qawwee garsiisan. "Gun salute" jedhanii, qawwee akkas jedhanii keessa ba'anii dhiitanii darbanii akkas kabaja agarsiisanii, achiin duba qawwee dhukaasan. Dadadadada godhanii qawwee dhukaasan. Maali qawwee dhukaasan sun hin beektanii? Qawwee si dhukaasne jechuun amma akka si gammannee si simannee jedhanii, amma akka naannoo Amaaraa fa'aa yoo namni du'allee qawwee dhukaasan, yoo wal fuudhanillee qawwee dhukaasanii, yoo machaanillee qawwee dhukaasanii, qawwee dhahee fi dhukaasa fi qawwee dhahee jedhanii nu biratti. Qawwee dhahee jedhan. Dubartii dhoo sirbitullee waan fanii taheef waan hin taane cufayyuu qawweedhaan nu birallee akkuma naannoo Amaaraa suni. Qawwee dhahuun kun ni gammachuu miti. Qawwee dhahuun aadaa Awurooppaa keessa dhufte, bara dullacha bara fagoo irraa dhufte. Qawwee walii dhahuun kunin qawwee, by the way, qawwee eegi dhukaasanii hagtee keessa naqan, fakkeenyaaf 20 30 keessa godhanii rrr godhanii fixan. Dhumachuu qabde, qawween duwwaa haftee rasaasii keessa dhumachuu qaba. Qawwee qabu cufa dhukaasee fixe jira, amman achi qawween ki duwwaadha, si waraanu jechuudha hiikan isaa. Si waraanuu hin deemu. Qawwee on godhee jira, onsee jira, duwwaa godhee jira. Waliin waraannu, wal jaalannee michooma jechuudha. Hagda hudhee fixe, ammaan booda wal jaalannaa jechuudha mallattoon isaa. Kaan ammoo kana toast jedhama. Kun eegii wal argan "Cheers" jedhani biyyi keenyatti, "Cheers, what's up, hey, maari" jedhani godhan. Suni ka godhan suni sayyaasii fi wanniin gaafa akkas godhanii arginanii ringiillee walii kennanii turan. Yaadattanii? Haati tokkini Shaashamanneetti intalli Oromoo tokkini ringii sayyaasiif kennite turte. Sun cufattuu ture jechuudha. Sun cufattuu ture jechuudha. Garuu amma Isayyaasii Abiyyi jidduu maaltu dhalachaa jira waan jedhudha. Watakka lama sadii haasa'uu dandeenya waan deemaa jiru irraa. Ka jalqaba wanni dubbachuu dandeenyu, hariiroon Isayyaasii fi Abiyyi jidduu jirtu hammaachaa jirti. Akka durii sun oowwu hin qabdu. Oowwu hin qabdu, qabbanooftee jirti. Waraanni Tigraay haqa dhaabbatee nagaan bu'e. Takka. Ka lammataa ammoo wanni warri Amaaraa jechaa jiran, rakkoo Faannoo liyyuu haayilii kana rakkoo biyya alaa waliin godhan godhuu barbaadan. Durii Itoophiyaa yoo rakkoon ta'uudhaan Suudaanitti akkas godhe, Misiriitti akkas godhe, Somaaliyaatti akkas godhe, maaltu keessa jira, Eertiraa waan jedhan, ammallee biyya alaa tokko maxxansuu barbaadanii waan jedhanii kan isaan dhiyeessaa jiran. Garuu dhugaa dubbachuuf Isayyaas duub hin jiru. Isayyaas duub hin jiru. Duub jiraa malee. Kanaaf wanni ammaan tan argaa jirru, hariiroon Abiyyi fi Isayyaasii jidduu jirtu akka gabbu'aa jirtu kan mul'isu jechuudha. Anam wanni an argaa jiru, hariiroon Isayyaasii fi Abiyyi jidduu jirtu hammaachaa jiraachuu qofa osoo hin taane, Finfinnee keessatti wanni haasawamaa jiru amma warri TikTokii gubbaatti dubbatan, Yoonii Maanyaa fa'aa jira, YouTuberoonni dubbatan, Facebook gubbaatti hasan, Isayyaas, Isayyaas, Isayyaas bir darbanii Eertiraanonni akkas nu godhanii, Eertiraan akkas taatu, Eertiraan akkas akkasii, Eertiraan akkas taate, Eertiraa, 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 Eertiraa waan jedhan, waan hamtu tokko dhagaa jira. Dhuga, mootummaan Eertiraa Tigraay keessa badii raawwatee jira. Dhuga, mootummaan Eertiraa Oromiyaa keessatti yakka gurguddaa godhee jira. Tigraay keessa godhee jira. Caasaa mootummaa Abiy Ahmedii keessa seenee bakka hedduu qabatee jira. Hedduu qabachuu qofa osoo hin taane, du'aa Girmaa Yeshixilaallee keessa harki qabaachuun oolanii warri Eertiraa jedhamee shakkamaa jira. Kun hundi dhugaadha. Girmaa Yeshixilaallee ajjeecha isallee keessa Eertiraan harki godhattee jirti. Miilallee galfattee jirti, harkaa miti. Saamichi lafaa keessatti, saamichi kondominiyeemii Finfinneef qarqara Finfinnee, saamichi qabeenya biyyi suni buna jimaallee keessa seentee jirti Eertiraan. Sharafa biyya alaa. Saamichi qofa osoo hin taane, gabayaa midhaanii ka Finfinnee midhaan fe'amee gara Finfinnee dhufu xaafii Eertiraa geessanii garii Finfinneettu akka hin deemne godhanii gatii xaafii cufa ol kaaste Eertiraan. Kun mootummaa Isayyaas jechuudha. Kun Isayyaas godhe. Kana Isayyaasitu godhee jechuudha. Garuu akkaataa namoonni kun itti haasamaa jirtu, Eertiraa, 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 Eertiraa jedhanii namni Eertiraa kan Itoophiyaa keessa jiraatu cuftunuu akka yakkamaa tokko dhiyeessaa jiran. Maqaan Eertiraa, Eertiraa, Eertiraa jedhu kun guddoo ka'aa jira. Ani waan akkas hin jaaladhu, hin deeggaru. Terenya, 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 terenya waan jedhan illee hin jaaladhu. Oromummaa, Oromummaa, Oromummaa waan jedhamu illee hin jaaladhu. Wayyaane, Wayyaane, Wayyaane waan nu jechaa turrellee badiisaa argine jirra. Nafxanya, nafxanya, nafxanya jennee haga malee jennullee kulleen sirrii miti. Eertiraa fi mootummaa Eertiraa gargarii baasuu qabna. Nafxanyaa fi Amaaraa akkuma gargarii baasu. Wayyaanee fi Tigraay akka gargarii baasu. Harkii guddaan warra Eertiraa kan Itoophiyaa keessa jiraatu Isayyaas jala baqatanii dhufan. Biyyitii Eertiraa jedhamtu. Biyyiti kunin Kooriyaa Kaabaa Afrikaa jedhamti. Isayyaasin Kim Chungi Afrikaa jedhama. Kim Il Chung. Nama baqate sani, refugee san, Isayyaas biyyi keessa namni baqatee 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 biyyiti ontee jirti. Dargaggeessi wanni jedhamu. Namni umrii 20 30 gad jiru cufti biyya baqata. Biyya sun azaaba godhee jira. Biyya sun akka malee biyya hamtuu addunyaa gubbaa keessa jiraachuu fi rakkisa godhee jira. Kanaaf gargarii baasanii Eertiraa, Eertiraa waan jedhan kana xiqqeeffatanii dansaa jedhee yaada. Garuu wanni Eertiraa, Eertiraa jedhamu kun nam anakki kiyyatti waan biraa guddaa tokko agarsiisa. Hariiroon Eertiraatii fi Itoophiyaa jidduu jirtu, hariiroon Abiyyiitii fi Isaayyaas jidduu jirtu hammaachaa akka dhufte waan natti mul'isu. Hariiroon warra lamaan jidduu jirtu hammaachaa dhufaa jirti. Akka durii sun gaarii miti. Akka durii sun bareeda miti. Tokko sun argaa jechuudha. Kaan ammoo hariiroo kana hammeessuu fi sababa wanni ta'anii tokkini waraanni Tigraay dhaabbachuu, lammaffaa hariiroo Isaayyaas warra Amaaraa wajjin godhate. Isaayyaas warra Amaaraa wajjin godhate sana. Kun akka malee rakkoo guddaa uumuu danda'a. Maaliif Isaayyaas kanillee an akka kiyyattu malaan qabuu qaban. Malaan akkamittuu qabanii? Isaayyaas rakkisaa, nama akka malee rakkisaati. Abiy Ahmed isa wajjin gara waraanaa seenuu hin qabu. Isaayyaas kan daldalaa fi waan adda addaatii fi ni barbaachisa. Itoophiyaa ni barbaachisa. Balbalti galaana Asabi misoomte, Isaayyaas akka Itoophiyaan itti fayyadamtu galii argatu barbaada, diplomatically qabachuudha. Waraan tokkirra gara waraan bira deemuu hin qabnu. Waldhaba tokkirra gara waldhaba bira deemuu hin qabnu. Ka Tigraay keessaa baanee gara Amaaraatti dhufnee jirra. Gara Isaayyaas illee yoo itti daballe Itoophiyaan rakkoo keessaa hin baatu, walitti bu'iinsumattuu deema, badhaadhinni wanni jedhamu sun tokkolleen hin jiru. Kun akka malee rakkisataa waan taateef mootummaan diplomatically, bifa dippiloomaasawaa ta'eedhaan, bifa jechuun miidhaa uummata Itoophiyaa illee gaafa Afrikaa irratti hin dhaqqabsine. Amma Isaayyaas illee wal lola, Amaara illee wal lola, namni gariin deeggarraa jedhan. Garuu qabeenya Oromoo kan sila nama guddisaa, kan nama misoomsaa, man barumsaa ijaartu, hospitaala ittiin ijaartu, dubartootaaf yaalii ittiin gootu kan cufaa dhabuu jirta. Kan cufaayyuu qisaasaa balleessaa jirtu waan taateef carraan gos kanaa, carraan akkasii kunini akki wanni hin taane barbaachisa jechuun gara waraanaatti akka hin deemne mootummaan dippiloomaasiidhaan waan kana furate, odoo to'ate akka malee gaarii, akka malee dansa jedhee yaada. Kun yaada kiyya, naan walii galuu hin qabdani. Garuu anini haasan Abiy anin haasan Abiy Ahmed dubbate, haasan inni haasa'u, Eertira, Eertira wanni jedhamu, wanni kun cuftinuu hariiroon Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu jirtu akki gaarii hin taane agarsiisa. Garuu hariiroon kun akka gara walitti bu'iinsattu hin deemne manage godhuu qaban. Naannoo Amaarayyuu waan kan akka inni jechuun gara walitti bu'iinsa hin hammanne, garasittuu akka hin deemne manage godhuun, hagattuu akka inni ta'u godhuun guddoo barbaachisaadha. Haala gos kanaatiin yoo deemame biyyi gaafa Afrikaa Itoophiyaalleen Eertiraalleen irraa fayyadamti. Gaafii Afrikaa waraana quufne jira. Oromoon waraan quuftee jirti. Itoophiyaallee waraan quuftee jirti. Waraana kana jechuun odoo ittiin deemne, waan waraan jedhu kan odoo dhiisne akka malee gaarii. Walitti bu'iinsi waan jedhu kan amma warri an argaa jiru, warri Tigraahilleen amma haaloo bahuu fedhanii, garasittu deemna, Isayyaas akkas ta'ee maali maali jedhanii afarsaa jiranii. Dhuguma warri Isayyaas waa hedduu badii godhan, garuu wanni waan kan dura dhaabbadhee hin jalannee fi waraanii faayidaa hin qabu. Waraanii miidha malee bu'aa hin buusu. Kanaaf waan kana jechuun muudii waraanaa waraanaa ka jedhu kana an jibba. Ani nama arbanyaa miti. Biyyi Itoophiyaa jedhamu sun Itoophiyaa du'u, Itoophiyaa waraanu, Itoophiyaa maali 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 waan jedhanii durillee hin jaaladhu, ammallee hin jaaladhu. Waan gos kana guddoo jibba. Guddoo jibba waan taateef waraana gos kamiyyuu ani hin balaaleffadha. Waraana gos kamiyyuu hin deeggaru. Waan rakkoo Oromoo jidduu dhalattellee, Oromoo fi Itoophiyaa jidduullee jirtu, Oromoo fi gos kamii jidduu jirtu, Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu jirtu, mootummaa Abiy Ahmedii fi naannoo Amaaraallee jidduu jiru, rakkoo kan cufa yoo karaa nagaatiin furatan akka malee gaarii jedhee yaada. Suuraa sun argadhee jira. Suuraa Abiy Ahmedii fi Isaayyaas Afwerqii ringii walii kennani, qubeellaa walii kennani yookaan ammoo haadu wal hidhatan. Amma waan wal xalaaqan fakkaati, akkasittuu wal hidhatan jechuudha. Gaaf durii gaafa nagayaa waan sun ittu jira.